Ashama harkafuune akkam jirtu firaa kan hin beekus tahee kan hin beeyne mara kan waliin turre lafaaf qilleensarra kan addaan nu baafte hamtuun dhibeen baraa yaada keessan malee anis numaan jira salaamtaan jaalalaatan kaate onneerra bakka jirtanitti xiqqaa guddaa mara isin haa geessuun jedha Oromoota mara isin haa geessuun jedha Oromoota mara baay'ee isin jaaladhaa dhuguma onneerra akkanaan waan haftu barris numa dabra inshaallah jedha bal'ina walgarra inshaallah jedha bal'ina walgarra anis niin fakkaadhaa yoo na laalte nama atis akkasuma silaallaan namuma garuu nama jechuun maaliin madaalama garuu nama jechuun maaliin madaalama kan namaa waan nyaanne keenyumaan jiraannaa kan badii hojjeteef hunduu arrabsamnaa way dhiira su'uudii maaliif waliin jenna yakka nama tokkoof arrabsamuu qabna namni nama ta'eef yaada tokkoon qabu kan biraa hojjeteen maaf hojjettan cubbuu akkuma bifasaa namuu yaanni addaa badii nama tokkoof maqaan maaf nu bada akka yaada kootii ati maaf hin yaanne kee yoo tahe ati waan hubanne yoo gaarii hojjette ati ittiin beekamtee lammiidhaas faarsitaa badii yoo hojjette matuma keetii fi itti gaafatamtaa akkuma badaasanii jira gaariin hundi shamarran Oromoos hundi kaayyoo qabdi garuu takka jirti akka badii yooniif dogongorti arraba sii malee gorsuun maaf nu dibdi dubbii dubbachuudhaaf hayyaman gaafannu nu dubbisaa jennee nama waan kadhannu ati kan deddeemee dubbii fuffunaanu iccitii baasuudhaaf gurraaf afaan banu nama ammaa dhiisii nu ifuun amannu nu dabre adeeroo argaa keessin feenu ol hin bahin taa'ee nyaadhu garaa keessa sitti yoo jabaatte dhukkubbiif miidhaansaa itti himi obsii iccitii ta'uusa kanaaf dubbii dideemee dhagayaa namuu namni nama ta'eef hunduun amanamu waa hunda liqimseen obsaan bira taraa nama ammaa dhiisii ifuu shakkaan jira haa dubbatu namuu waan isa fakkaate garuu waan dubbatu osoo dabaafate rabbumaan nuuf jira rakkannullee rakkoo keessaa numa baanaa nutis gaafa tokko rakkoon amma dhufte akkuma dhuftetti yeroon isii geenyaan inuma dabarti wanni samii buute dachee waan hanqattu tan rabbirraa dhufte waa furmaatan dhabdu tan rabbirraa dhufte khayris taatu sharrii alhamdulillah jedhi irratti sabari jechuudhaatu jira kanaaf obsi gaarii galatooma